Wangeela dubbisuun akkuma wantoota importantii ta'an jireenya dhala namaatiif barbaachisan keessaa tokkodha innis akkuma bishaan dhugnu jechuudha. Akkamillee dadhabdu tarii guyyaatti 2, 3, 4 ta'uu dhiisuu mala saatuma dandeesse irra guyyaatti yeroo kadhattu yookaan yeroo galateeffattu wangeela dubbifachuun akkuma waan mandaatooriidha jechuudha. Bara kana keessa wangeelan beektu taanaan amantichaatti jiraachuu hin dandeessu. Sababi isaa maaliif yoo jettee fakkeessitoota hedduutu jira. Yoo wangeela hubatte, yoo dhugaa wangeela keessa jiru beekte garuu eenyullee si gowwoomsuu hin danda'u. Akka nama fooniitti hojiirra ooltaa hin dadhabdaa. Yeroo dadhabdu sana wangeela dubbisuu dhiisii kadhachuudhaafuu ciistee yaa Rabbi yaa Waaqa nagaa na bulchi jettee yeroo ciistu ni jira. Yeroo wangeela dubbisuu dadhabdu jechuudha. Inni kun ni jira. Inni sun maaliif honkee gaafa dadhabee yeroo wangeelan fuudhin hin dubbisin bultu ni jira jechuudha. Akkuma buddeen nyaachuudhaaf jedhinnattee nyaattu jedhinnattee dubbisuun sirriidhaa ture. Garuu immoo takka nyaattee yookaan waan nyaattu nyaattee dadhabdee daftee dhattee iddoo ciisaa yeroo geessu ni jira jechuudha. Sirriitti barbaachisa bara kana. Keessattuu bara kanadha kan numti macaafa qulqulluu sirriitti dubbisuun barbaachisu iyyuu bara kana. Maaf yoo jettee bara kana wantoota nama gowwoomsan hedduutu jira. Kallattii adda addaadhaan pilaatfoormii hedduutu jira. Pilaatfoormii sooshaal miidiyaadhaan waa hedduutu jira kan dhugaa fakkaatee dhaloota balleessu hedduun sababa jiruu fi kanumti wangeelli dubbifamuu qabu bara kanaadha.